أعوذ بالله من الش... أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، برنوتك إن كتاب عمدة الأحكام من كلام خير الأنام. الرب قلنا درسين كينيا باب تحية المسجد، باب الجامع. ما تدري جل ترجمنا. Mata boqonnaa kana keessatti akkaataa nam tokko yeroo masjida seene tahiyyaa masjida salaatuti jechuudha. Jaami'a jechuun walitti qabatu jechuudha. Mata duree boqonnaa walitti qabataa ta'eeti jechuudha. عن أبي قتادة الحارث بن ربيعي الأنصاري. أبي قتادة الحارث أبي قتادة رقبة فمي إني حارث بن ربيعي دي الأنصاري قصتا ور أنصاراتي دي ور أنصاراتي جنة وربياتي رضي الله عنه رب سرها جالة قال لي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي لا نجي إذا دخل يروسيني أحدكم تكون كيسا المسجد مسجد يروسيني فلا يجلس إنتائن حتى يصلي هم صلاتتي ركعتين ركع لما هنگ صلاتتي إنتائن جدي إرجما ربنا. كنافو وإنما لا يرو مسجد سيني إنتائن هنگ ركع لما صلاتتي صلاة نسيب صلاة كمي صلاة يجودا تحية مسجداتي تحية مسجدات تكون كيس يرو يجودا ملي مسجد سيني yoo gadi hin teenye yoo gattaa'uudhaaf deemu ta'e gattaa'uu hin qabu. Hanga rakaa lama salaatutti jechuudha. Ammoo yoo gadi kan hin teenye ta'e dirqamni isarra hin jiru jechuudha. Maal salaatuuni isarraa hin eegamu jechuudha. Yoos fedhe salaataa yoo immoo gadi hin teenye ta'e kan seenee hin bofu ta'e isarra hin jiru. Kan isarra jiru nama gattaa'u irratti. Namni gattaa'u tahiyyaa rakaa lama salaatuuni isarratti ta'aadha jechuudha nama gattaa'u. Ammoo za'a salaataadha jechuudha. Jama'aadha salaatatti jiru yoo dhufe hoo salaatuma sana hidhata. Salaatuma sana keessatti isarraa raawwate jechuudha. Isarraa dhume jechuudha. Hayyee yeroo jechuudha ammallee salaataa fi dhorkaa ta'e jira. Yeroo sana yoo dhufe hoo yeroo sana dhufus tahiyyaa masjidaadhaan salaata. Kanaafuu istihbaaba ta'uu tahiyyaa masjidaadhaa jechuudha namticha masjida seeneef yeroo isaa keessatti walau utuu waqtii jechuudha nahyii ta'e illee maaliif jennaani rasuula rabbiitu alayhi salaatu wasalaam idaa dakhala ahadukum almasjida falaa yajlis hatta yusalliya raka'atayni waan ta'eef yeroo dhorkaadhaatuma seene illee rakaa lama salaatuun isarratti jiraadha jechuu isarratti ta'aadha jechuudha. Kanaafuu tahiyyaa rakaa lama salaate kee achi booda jechuudha ammallee waan raawwatu kan ta'e waan raawwatu qaba malee akkuma ana callisee gattaa'uu hin qabu jechuudha. Yeroo nahyii yeroo dhorkaa salaata yeroo jechuudha ammallee salaatuun keessatti dhorkaa ta'e jira. Yeroo sanootuma ta'e illee tahiyyaa masjidaa salaatuu qaba. Yoo salaata zuhurii jechuudha mata salaatuu dhufu ka ta'e salaatuma sana keessatti karaa raawwatu salaatuma sana salaataa jechuudha. Tahiyyaa masjidaa salaata jedhee wanni nafti kun jiru sanuma keessa salaata jechuudha. Yoomuu jechuudha ammallee tahiyyaa sunnaa salaataa yoo ta'e tahiyyuma sunnaa salaataa sana keessa raawwata. Tahiyyuma sunnaa salaataa sana salaataa jechuudha. Kophaatti jechuudha masjiidni tahiyyaa qaba jedhee wanni inni jechuudha kophaatti salaatu hin jiru jechuudha. Sanuma keessatti isaan raawwata jechuudha. عن زيد بن عرقمة رضي الله عنه. زيد بن عرقمة قبا فمي قال نجي كنا نتاني جد زيدي كن نتكلم كدبا نتاني في الصلاة صلاة كيستي كدبا نتاني جد قافا إسلام النان يا سنة يكلم الرجل قربان دبسا صاحبه صاحب سادا وهو إلى جنبه نما يجور موقع إساجر
haala gurbaan moggaa isaa jiru takkaanuu nama moggaa isaa jiru saahiba isaadhaa moggaa isaadhaa jiru ni dubbisaa jedhe fi salaati salaata keessatti. حتى نزلت أما بوتت آية نكون وقوموا لله قانتين أنجيتشنكم بوتت وقوموا دابدا لله ربي قانتين تلسوا حالتاتني قانتين يجوني هي كهدوك قانتين يجون قال ربي قلوا حالتاتني جتشت النتاء قانتين يجوني صلاة قانتين وتي جتشت هدو دجو وقوموا لله قانتين هي كهدوك بجون kanaafuu asittoo waquumuu dhaabbadhaa lillahi rabbiif qaanitiin dhaabbatuu haala taatanii callisoo haala taatanii xaafiduu cala salaati wasalaati alwusxaa waquumuu lillahi qaanitiin jechuun callisoo haala taataniin dhaabbadhaa jechuun hanga buututti achi dura kanuma haasofnu taane فأمرنا أن أججمنا بالسكوت جلسوتي ونهينا أن أركبنا عن الكلام كلام الرجل هيجا كلام دبتشون duraan jechuudha karaa godhamaadha jechuudha. Yeroo duraanii keessatti jechuudha. Kanaafuu farda kiyya gartee ijaati jechuudha sujuudanii salaatuma keessatti namni dhufe cinaa isaanii dhaabbatuun aboo fardi kiyya tokko eessa jira? Aboo kopheen kiyya ni jira? Caammaan kiyya ni jira? Aboo jechuudha maal kiyya kana naa kenni? Jaalmayyii salaatan ta'an jechuudha. Booda kana ammoo aayeen qur'aanaadhaa bu'ee waquumuu lillaahi qaanitiin. Dhaabbadhaa rabbiif callisoo haala taataniif dhaabbadhaa jechuun aayeen qur'aanaa kun bu'e jechuudha. Kanaafuu kaanal kalaamu jechuudha fi salaati mubaahan. Duraan jechuudha ammallee haasawni salaata keessatti karaa godhama ta'e. Masaara eeganaa ni ta'e jechuudha malee muharraman mufsidan lissalaati. Booda kana haraam godhamee waan salaata namaadhaa nama duraa balleessu keessatti gimmitame takkaadoo seenee hisaabame jechuudha. Kanaafuu salaata keessa dubbachuun dhorkaadhaan bahe jechuudha. Kanaafuu qunuuta kun callisuudha egaa. Salaata keessa akkasii callisanii salaatuudha jechuudha. Kanaafuu namtichi salaatu tokko fuula rabbitti garagalee rabbiin haasa'u jira waan ta'eef kanaafuu wanni isarraa eegamu maal callisee arkaana salaataatii fi waan hundaadha jechuudha. Waajiboota shuruuxa isaadhaa eeggatee salaatuu qaba malee salaata keessa haasa'uun hin jiru waan ta'eef kanaafuu salaata keessa dubbachuun mimillachuun gaarii miti jechuudha. Dubbachuun walumaa galattuu dhorkaadha. Mimillachuu heddummeessuunis gaarii miti jechuun dhorkaadha jechuudha. Ayya عن عبد الله بن عمر عبد الله المؤمن الراقبة فمه أدين سدفاني عن عبد الله بن عمر عبد الله بن عمر المؤمن الراقبة فمه أبي هريرة أدين فمه رضي الله عنه ربي سراح جالته حديثا لما سنيتو ديس عبد الله توكو عمر لما أبي هريرة فسديتو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي رقبا سنة أبي هريرة في عمر في عبد الله أنه رسول قال نجي إذا اشتد يروجبات الحر في يروجبات فأبردوا قبني فتا عن الصلاة صلاة قبني فتا جد إذا اشتد يروجبات الحر هوي فأبردوا قبني فتا عن الصلاة صلاة هوي جباتوني من فيح جهنم أفور بافنا جهنمي كنافو صلاة قبني فتا صلاة نكون قب جناني صلاة ظهري رواية صلاة ظهري تجرد كنافو صلاة ظهري داني قبني فتا هي رسول الله عليه الصلاة والسلام يجود kanaafuu salaata zuhuriidhaanichi qabbaneeffatan jechuudha. Maali jenaan jahannama hafuura baafatti. Hafuura baafannaanis akkana yeroo owwaa kana hafuura baafatti. Kanaafuu rabbiin gaafatti. Gariin keenya garii nyaata. Kanaafuu yeroo tokko yaa rabbii keenya nuu godhi yeroo nuti keessatti hafuura baafannu jennaani rabbii isaaniif godhe. Kanaafuu yeroo sana keessatti hafuura baafatu jechuudha. Kanaafuu yeroon hawwaa kun hafuura baafannaa jechuudha. Kanaafuu yeroo sana keessatti salaata qabbaneeffachuu qabdan jechuudha. Salaata zuhuriidhaan qabbaneeffatan jechuudha. Fa'aa biridoo jechuun suni ay dakhaluu fi waqti bardi
kan najdi man dakhala najda nama jechuudha ammallee najid baadiyyaa jiru nama jechuudha gammoojii jiruuf kanaafuu jechuudha ammallee oowwan seena waan ta'eef yeroo sana keessa hafuura baafachuun isiiti jechuudha kanaafuu istihbaabu ta'akhiiri salaati zuhri kanaafuu jechuudha jaallatamaa ta'u salaata jechuudha zuhrii booda aansuun fi shiddati harri yeroo hawwi jiru ila an taksira alharaaratu amma jechuudha ammallee cabutte jechuudha hawwisiidha sawaan kaanat mufradan aw fi jamaacatin xalaba lirraaxati almusalliin kanaafuu jechuudha salaanni jechuudha amma fakkeenyaaf hawwii jabaate hawwii yeroo jabaate salaata jechuudha ammallee namni masjiida dhufu yeroo sana keessa ni jabaata waan ta'eef imaamummaan jechuudha muwazziniinis beekaa jechuudha booda aansee jechuudha kara kamitti hanga jechuudha hawwii aduu sun xiqqishoosii jechuudha ammallee las jedhutti booda aansee akka salaatu jechuudha yeroo sana keessatti ummanni manaa bahuu danda'a waan ta'eef yeroo sanatti illee booda aansuu danda'uu qaba jechuudha. Jamaacaan alas ta'u qophaa keessa yoo mana keessa salaatu taates akkasitti xiqqishoosii jechuudha ammallee kara hanga hawwii jechuudha sirra qabbanaa'utti achi butuun danda'amaadha jechuudha. Kanaafuu karaa godhamaan namtichi jechuudha namtichi salaatuu fi ayyuu addi salaata baciidan an kulli mashguulii kanaafuu jechuudha ammallee waan isa shaagalurraa jechuudha ammallee fagaatee salaatuun jaallatamaadha. Maaliif jennaan hawwii jechuudha waan nama shaagalu waan nama jechuudha rakkisu waan ta'eef hawwa kana eega qabbaneessee salaatuun jaallatamaadha. Garuu immoo rasuulli alayhi salaatu wasalam salaata zuhrii kana jechuudha waqtii isaarraa booda aansee salaatee jira. بين الحديث كان كذا كذا رسول الله عليه الصلاة والسلام صلاة تكو وقت إثارة دبر سكن صلاة تكو ليش جروج وقت مسار صلاة بحديث كان لا عن أنس بن مالك أنسي الممالك الراقبة فما قال نجي كنا نتاني نصلي كصلاة نتاني مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربيتي ولي نيجي في شدة الحر إما هو كذا هو إما كذا كصلاة نتاني في شدة الحر يجوني هو إما كذا فإذا لم يستطع يروه الدين أحدنا تكون كن أن يمكنك هاو جبهته أدى إسارة من الأرض في أي في الأرض دجي ركع وقويتش لما لا هندندين بسط نيها فجد ثوبه هجو إسارة نيافا فسجد عليه هجو أفت سنرتي سجودا أجد kanaafuu hawwii jabaachuurraa akkasitti uffata keenyaafne gara salaatu ta'a. Kanaafuu waan sosoo fi waan hin sossoofne irratti salaatuun dhorkaadha. Ammallee warshaa fi xiyyootadha. Kanaaf akkuma sana waan sosoo waan sosoo irratti jechuun salaatuun dhorkaadha. Garuu baasan immoo jechuun ammallee gara salaatuun waan rakkoo hin qabu sabatee jira jechuudha. Kanaaf akka keessatti egaa maal jecha dirqama ta'uu yeroo waqtii isaa irratti eeguu asirratti agarsiisu jira jechuudha. Yeroo awwaa keessatti jechuudha rasuulli nuun salaatee rasuulaa waliin salaatee rasuulli jechuudha yeroo awwaa sana keessa salaateenaan bakka adda keenya jechuudha yeroo lafa keenya owwinu cinqeenyaan uffata keenya baafannee ka irratti suyuudnu taanee jedhan sahaabonni. Kanaafuu rasuulli yeroo isaa irratti eeggachuu asirratti jechuudha agarsiisee jira jechuudha yeroo isaa irratti eegamuu isaa. Kanaafuu kuni salaata nabii sallallahu alaihi wasallam salaata ergama rabbiitti fi ashaabii al-zuhur zuhurii fi ayyaam al-harr yeroo waa keessa salaatu بعد انكسار يجود أمالي حرارة الشمس يجود أمالي وبقائها أثارها في الأرض يجود إيقم أدو كوني جد أمني لا إيقا يجود أمالي أوي أدو لا يجود أمالي لس جتة قرو مو أوي أدو إسيسوني دجير را يجود أمالي نابني سانو مرة يمالي سلاني يجود أمالي تكشو سي رسول بودا آن سيجرا هجرن يرو أوي إسان رجا كنافو معلومة ولما قلتو salaata jechuun ammallee waqtii isaa irratti eeddee salaatu jaallatama jechuudha. Jawaazu suyuduu jechuun ammallee baqqaa ta'u ammallee waan tokko godhattee jechuudha. Suturaa jechuudha ammallee si'ii fi dachee sana hedduu waan tokko godhattee salaatuun jaallatama ta'u idaa kaana munfasilan anil musalli. Kanaafuu hawwarraa jechuudha ammallee waan tokko godhattee irra salaatuun jaallatamaa ta'uudha. Hadiisa kanarraa argannee jechuudha. Rakkoo hin qabu jechuudha. Waan tokko godhattee irra salaatu jechuudha rakkoo hin qabu. Yeroo rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkanatti hawwisuni jeen suni sahaabonni eeguma aduun cabxee jechuudha qabbantii wayii seenti qabbantee jechuudha aduun hawwisaadha jechuudha las jedhee akkasitti jechuudha yeroo sana keessa salaate yeroo sana keessatti immoo dacheen jechuudha ammallee hawwa isii sana hin fixanne sanumarraa jeen sahaabonni. Garuu immoo walumaa galatti salaata jechuudha ammallee waqtii isaa irratti eeguun barbaachisaadha jechuudha. Hadiisa tokko kanatti dabalanii dhaabna. عن انس بن مالك عن انس بن مالك الرقبه فما حديث ليش نفاري رضي الله عنه رب سراجالة قال نجي قال النبي صلى الله عليه وسلم رقم رب لا نجي
من نسي نمن الرافته صلاة فليصليها صلاة. أي إذا ذكرها يروي سيادتها صلاة لا كفارة ونسي ستر هجرو لا كفارة لها. كفارتان تكانو ونسي ستر هجرو تكانو كفلتين سادة هجرو كفلتين هجرو سكانو ونسي ستر هجرو لها إسافي إلا ذلك صلاة مثلا صلاة ملي كفارتا هنكف كفارتا ونسا ولين بافتو هجرو إلا سنيوتا من صلاة ملي وتلاني تأني كره قوله تعالى جت ربي قلت واقم الصلاة جي ربي نبي موسى واقم الصلاة صلاة أبي لذكري يروم يادة تجين قالوا لذكري كني هي كايدو قبا هي كايدو قبا بيكم على الراس تي هينا واقم الصلاة صلاة أبي لذكري يروم يادة تجين ولمسلم مسلم يفتانا من نسي أن من رفع صلاة أو نام تكانوا رفع عنها صلاة سنة من رفع فكفارته كفلتين سارة تكانوا يجر سترة نساء ودوان يجر إسرائيل يجر أمالي بكبو أن يصليها صلاة مثلا صلاة إذا ذكرها يرويادته صلاة مثلا صلاة أجتشون كنافو نمتو كويتشون أمالي صلاة كإذا قتا صلاة سنة يرويادته صلاة قبل يجتشون لما فا أما يجتشون نمتو كويتشون كأيوتو صلاة صلاة كيسة صلاة دقت يادت يروم صلاة سنة راوته صلاة جون كان وجوب قضاء الصلاة يجون عن الناس لم تجرى فتجون أما اللي تركبته صلاة يجون أما اللي والنعيم عند ذكرها لم تجرى فسيرو يادت يجون كفالوها أما اللي جاي تركبته يجون جرجرون كرا يجون أما اللي دلقوا يصير يجون لأن تأخيرها بعد ذكرها تفرض أنا أفهم تكو صلاة yaadatee salaata tokko jechuudha ammallee dagatee turee kee eegalaa yaadatee kee mooftu akka nama salaateetii bakka gaa otuma yeroo sana jajjafee jechuu ka'ee salaatiin takka turee ka salaatu yoo ta'e salaata sana jechuudha ifraatummaa isaa agarsiisa salaata keessatti talisoomuu nama jechuudha ammallee salaata jechuudha ifatu ta'uutu argama jechuudha kanaafuu dilii kana keessa hin jiru jechuudha ammallee booda'an sun cuduriidhaaf takkaanuu irraaffiidhaafi irraanfiidhaaf jechuudha malee riibaan fa'aa dagatuudhaan idaa lam takun jechuudha caadatu nawmi canha yeroo caadaan jechuudha malee riibaadhaa ittiin isa jechuudha riibaa keessatti dagatee oguu jee diliin isarra hin jiru kaffaartaan isaa maali salaatuma sana salaatuudha kanaafuu jechuudha salaatee yeroo yaada sanatti ogguma sana salaatee baasuu qaba jechuudha insha Allah darbii keenya guyyaa irraa asuma dhaabbanna هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ربي نسني فلا ربي سموك يزن جزء تولي التاكبو جبال نسني إن شاء الله